Maadaamiin koo erga boqottee baatii jaha fixxeetti. Seenaa obboleettii keenya isiniif qooda. Ashamaa akkamitti hordoftoota kiyyaana jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakka jirtanitti nagahii isin faana jiraatu. Viidiyoo isin ta'e laayikii gochuun dagatina yaada obboleettii keenya koomentii jalatti qoodaa fi waca na bira jiruuf dhiifama isiniin jechuu barbaada. Maadaamiin koo erga boqottee naannoo baatii jaha yookaas ji'a jaha fixxee jirti. Maadaamiin koo warqee baay'ee qabdi. Warqee harkaa, warqee mormaa, warqee gurraa baay'ee isaan qabdi. Haa ta'u malee maadaamiin koo warqee ka harkatti hidhatamu afur naaf laattee kan mormaa tokkos naaf laattee guyyaa dhukkubni ishee akka malee itti hammaatu lubbuun ishee addunyaa kanarraa yeroo darbuuf jedhu. Ani ijoollee durbaa hin qabu waan ta'eef obbolaas qaba garuu obbolaa koof kennuu waan hin barbaanneef dhukkuba koo bara dheeraa situu na waliin rakkachaa ture waan ta'eef warqeen kun siif mala kan jedhu warqee mormaa, warqee harkaa, warqee gurraa guutummaatti kan yeroo heerumtee jechuuf nama dandeessisa. Erga na badhaaftee du'aan addunyaa kanarraa erga boqottee booda abbaan manaa ishee guyyaarraa guyyaatti na rakkisu. Halkanis guyyaas garuma an deemutti deemu cinqii waan an goote jedhe yookaas hin goone jedhe hundumaa erga halkaniif guyyaa na cinqee haa ta'uyyuu malee anis waan godhu wallaalee dubartiidha mitiiree garatti deebi'u halkaniif guyyaa yeroo natti dukkanaahu anis si'a baabaa yookaas abbaa manaa isheetiin gara biyya koo galuu barbaada jedhee yeroo isa gaafatu innis galuu hin galta garuu ati biyyatti nama heerumteettu moo nama hin heerumne jedhee yeroo na gaafatu anis gonkumaa biyyatti hin heerumne maatii koof ijoollee jalqabaati garuu umriin koo baay'ee xiqqoodha jedhee yeroo isatti himu. Innis maarree anis si barbaada haati manaa koo akka duute atuun beekta waan ta'eef si fuudhu barbaada jechuun ergan halkaniif guyyaa na dararee booda guyyaa tokko bakka ani rafutti erga na gudeedee dhugumatti ani mucaa jaamaa duudaatu biyyaa bahee waan ta'eef waan fedhiisaas erga narratti raawwatee booda haa ta'u malee umarratti gara biyyaattis nagashuu didee waggaa dheeraa erginatti taphatee booda amma gara biyya kee galuu hin dandeessaa yeroo inni naan jedhu anis amma kanatti taphattee si fuudha naan jettee akkamitti gara biyyaa gali naan jettaa jechuun yeroo isa gaafu innis hin galtaa yoo galuu baatte natu karaatti baasee si gataa jechuun yeroo na doorsisu tilmaamaan naannoo baatii 3 baatii 4 erga akkas naan jedhee haa ta'u malee ani garuu isa waliin kan hin jiraadhe naannoo waggaa 4 waan ta'eef waggaa 4 keessatti namni mana isaa hin dhufu innis mana isaa hin dhaqu maatiin haadha manaa isaa yoo dhufan akka malee isaan jibba maatiin isaas yoo dhufan akka malee jibba isaanittis gaaffii ta'e akkamittiin sarratanyaa waliin hamma kana jiraatta yeroo jedhan maaltu si dhibee jireenyi koo eenyummaa nuu hin ilaallatu jedhee isaaniin jecha tokkoon ofirraa waan deebisuuf isaanis waan godhan yookaas waan jedhan erga wallaalanii booda haa ta'uyyuu malee guyyaa tokko haati isaa mana keenya dhuftee maal hojjettaa ati sarratanyaa waliin maaliif hin baatu manaa kootu mana koo galii jettee yeroo isa gaafattu innis ijoollee dhiiraa 4 waan qabuuf ijoollee koo akkam godheen deemaa lakki ani hin deemu jedhee yeroo haadha isaatti himu haati isaas erga akkas ta'ee sarraatanyaan manaa bahuu qabdi akkamittiin sarraatanyaa waliin jiraatta jechuun yeroo isheen isa gaafattu innis baay'ee tokko haadha isaa lolaa ture waan ta'eef har'a garuu yeroos nama na jaalatu fakkaatus harka qullaa mana kana akka baatu waan tokko ton fuudhin yeroo inni naan jedhu anis warqii kana haati manaa kee yookaas maadaamiin koo dhiistee hin deemini namni na aalu hin jiru gonkumaa yoo dhiistee deemte si abaarira naan jettee maal godhara yeroo hin jedhu innis hilumaa warqii fudhattaa jechuun manuma sana keessatti erga na reebee booda. Lammaffaa siitii mana kanaati nam baha jiru ijji koo haa argu yoo ati baate hattuu jedheen si qabsiisaa yeroo inni naan jedhu anis waan godhu wallaalee duraan hin galta naan jedhe amma garuu akka barbaade natti taphatee yookaan lubbuu koo baasuu akka inni barbaadu ergan baree booda ani kanaa booda mana kanaa baduun qabaa jedhee yeroo hin qajeelu innis yeroo hundaa mana natti qollofee waan deemuuf guyyaa tokko garuu akka
akka carraa ta'ee mana banaa argadhee warqii maadaamiin koo naa laattee fi qarshii guddaa tilmaamaan 1700 yookaas 1800 akka biyya keenyaatti kan ta'u ergan buukii isaa keessaa fudhee booda moobaayilii isaa aayifoonii waan inni qabu kan akka laaptooppii waan gurguddaa mana keessaa waan qabeenya guddaatiin bitame kan jedhame ergan kaan caccabsee kaan bishaan itti naqee namni sun hojjetaadha waan ta'eef laaptooppii adda addaa mana keessaa qaba. Haati manaa isaas barsiistuu waan taateef kan akka laaptooppii kan akka waan gurguddaa qarshiinsaa guddaa jedhame qabdi waan ta'eef isa hundaayyuu ergan balleessee abbaan manaa ishee yookaas namichi kun waggaa hamma kana kannatti taphatee erga mana kanatti na'iisee deemuu eegalee gonkumaa ani nagaa hin arganne waan ta'eef anis ergan kana hundumaa guyyaa tokkotti caccabsee meeshaa mana isaanii keessaa ergan fixee warqii maadaamiin koo naa laatteettu manuma sana keessaa fudhee yeroon achiitii badu innis guyyaa tokkoyyuu eessa jirtaa akkam taatee jedhee na barbaadu osoo hin taane osoo na argee akka inni na ajjeesu anuu nan beeka waan ta'eef anis ijoollee biratti badee warqii kanas fudhee ammayyuu biyyuma kana keessa waan jiruuf warqiin kun warqii guddaa waan ta'eef gonkumaa biyya kana keessaa yoonan dabarsa jedhe sarraatanyaan kana bitteetti jedhamee hin yaadamu waan ta'eef anammallee gara biyya koo galuu waan hin jiruuf qarshii guddaa fi warqii guddaa of harkaa waan hin qabuuf mee maal gochuu akkan qabu yaada keessan naaf qoodaa. Abbaan manaa ishee yookaas abbaan manaa maadaamii koo kuni bara dheeraa erga natti taphatee lubbuu kooyyuu haga baasuu gahutti na dararuu waan eegaleef anis meeshaa isaa hundaa caccabsuu filadhe. Sababiinsaa waggaa hamma kana akka sareetti itti fayyadamaa ture ilmi namaa yookaas namni lafarratti uumamee lubbuu qabu hunduu akkatti namatti hin fayyadamu birri tokkollee osoo naan laatiin damoosa koo qofaa naa laata. Kanaa booda akkuma haadha mana isaatti natti fayyadama. Anis kanuma aareen meeshaa mana isaanii keessaa jalaa balleesse. Mee badiin koo eessatti tarii warqiin kunii fi qarshiin kun narratti qabamoo akkam naan jettu. Warqiin warqii xiqqoo miti warqii baay'ee guddaadha waan ta'eef yoo narratti qabame hoo malli koo maalii? Ashaaraan warqii hatuu koo na baasamuu akkamii? Moo warqiiuma kana gatee biyyuma kana keessatti sibaalaa keessa naqee gara biyya koo galammoo yaadni keessan maalii? Mee yaada keessan naaf qoodaa. Ani waan godhuu fi waan jedhu wallaalee warqiima kanayyuu birri sanayyuu ofirratti jibbee ofis jibbee wajjin qabamee mana hidhaa biyya kanaa keessatti tortoruu koorra kana hundumaa gatuu koo naaf wayya jechuun murteeffadhee waan hin jiruuf mee isin yaadni keessan maalii? Galatoomatti obboleettiin keenya yaada kennu qooduuf hedduu galatoome. Yeroo baay'ee wanti akkana nama mudachuu danda'a. Maadaamiin kennaa namaa kennitee ka boqottus ni jirti. Maadaamiin kennaa namaa kennitee deebitee ka gaabbitus immoo ni jirti. Obboleettii keenya walumaa galatti rabbi si haa gargaaru jechuu barbaada. Warqii an akka yaada kootti hin gatiin siin jechuu barbaada. Hin darbaa. Warqii ati harkarraa qabdu warqii guddaa hin jedhamu. Warqii mormaa fi warqii ka harkarraa afur jettee ka harkaa jettee sarraatanyaan kamiyyuu kana bitachuu hin dandeessi waan ta'eef kuwaasi qabsiisu tokkollee jira jedhee hin yaadun akka yaada kootti beeki. Kun yaada kiyya warqii ilmi namaa kamuu waggaa 3-4 yoo hojjetate kan maadaamiin bittu miti kan maadaamiiti olittiyuu hin bitata. Sababiinsaa warqii ati ofirraa jettu kun warqii guddaa haganattiyyuu hin jedhamu. Warqii haganatti beekamti yookaas immoo haganatti laphee nama cabsu yookaas immoo guddinni isaa haganatti jedhamus miti. Warqiin kee warqii malikkanyaadha jedhee yaada. Kanaafuu gatuu hin qabdu fudhu gara biyya kee galii kennaa sii kenname waan ta'eef sin jechuu barbaada. Nitti aanu meeshaa mana sana keessa balleessu badii guddaa qabda. Sababiinsaa meeshaa mana sana keessa balleessu bishaan itti naqu kan akka laaptooppii silkii akkas gochuu hin qabdu turte. Guyyaa maadaamiin kee mana sanaati lubbuun ishee boqotu atillee mana sanaatti bahuu qabda turte. Sababiinsaa yoo maadaamiin kee duutee erga awwaalamte taate ati immoo eenyu wajjin akka jiraachaa jirtu maaliif akka jiraachaa jirtu inumaayyuu ijoolleen durbaa mana sana keessa akka hin jiraanne beektee namni sun maal akka sirratti yaaduu qabu erga beektee booda mana sana keessaa bahuu qabda turte. Garuu ati badii guddaa qabda. Mana sana kee teessee yeroo hundaa roonni si gaafatu lakki ani sin barbaadu lakki akkana jechuu hin qabdu turte. Sababiinsaa osoo inni sin gaafatinu mana sana bahuun gahee keeti ture. Baay'een keenya ijoolleen keenya ergi maadaamiin duute yookaas immoo maadaamiin
lubbuun ishee addunyaa kanarra darbe yookaan abbaan manaa fi haati manaa ergi walii kanii abbaan manaa maadaamii koo akkas naan jedhe jenna ofii keenya bira taa'uun keenya iyyuu badii tokko jechuudha ofitti kadhachuu jechuudha ergi haati manaaf adda bahanii nuti maal barbaacha araba bilaa teenya rakkoon keenya maali kummataan isaayyuu gaaffiidha ijoolleen baay'een akkasiin godhina isin jechuu barbaada biyya biraa yoo deemtan biyya biraa hojii baay'eetu jira bakka barbaadan biyya barbaadan deemuu hin dandeessu garuu agar ofittaasofsiistanii si fuudha haati manaa koo duute waan ta'eef ansin haadha manaa godha yoo siin jee kuni gonkumaa sobaa arabni kamiyyuu sarraatanyaa namni fuudhe wajjin jiraatu hin jiru garuu baay'een ijoollee arabni ugumatti na fuudha jettee kan inni yeroo itti dabarfatu ugumatti shaawadamtanii kaan keessan birrii fudhattanii kaan keessan immoo osoo birrii fudhatiin ergi haati manaa isaa duute yookaas haati manaa fi abbaan manaa ergi wal lolanii isin immoo agixanii wajjin akkanatti jiraannattanii yaada akkasii qabdu yoo ta'e kuna shaawadamtanii jirtanii sababiin isaa ilma namaa kamuu araba ka ta'e sarraatanyaa namni fuudhee wajjin jiraate gonkumaa hin jiru garuu namni yeroo isaa waliin dabarfate baay'eetu jira haati manaa isaa yoo duute yookaas immoo nikaa walirraa yoo buusan yeroof wajjin jiraatu kanaafuu walumaa galatti yaada biyyaa baatanii fi kaayyoo biyyaa baatanii hin dagatina abbaan manaa biyya keessan iyyuu hin jira irri biyyarraa hin dhumne nuti ka biyyaa baane qarshii barbaacha waan ta'eef kanaafuu yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi